jaalalleen koo yookiis abbaan manaa koo viidiyoo kee qullaa miidiyaa irratti baase naan jedhe yookaan birrii 700 fidi naan jedhe. Abbaa manaa jaalallee abbaa manaaf jaalallee walii gargari. Abbaan manaa jaalallee seenaa mucayyoo tokko seenaa ishee miidiyaa irraa argadhe seenaan kun akkana jedhee maxxanfame. Maal jettee mucaan kun waggaa 8 Kuwait hojjechaa turte. Biyya galtee booleet dhufee ishee fudhate. Booleet ishee fudhatee bakka kaameraan sirriitti ishee waraabuu malu viidiyoon akka sirriitti waraabamu kaameraan mana sana keessa gashe bakka hoteelaa sinii jechuu kiyya sirriitti na caqasa tarii hunda keessaniif barumsa ta'uu mala. Kaameraan akka kutaa sana keessa galu himateetu mana sana kireeffate. Yeroo kireeffate himatee jira jechuudha. Booleet dhufee ishee simate. Tarii akkanumaan faana galte jechuun keessa hin oolu akkanaan faana hin galle. Nikaa godhattee akkuma nama kamii biyya ormaa teessee maatii walitti dhufanii nikaa godhatanii ka'anii ergi nikaa godhatanii ufee booleet ishee simate. Maaliif maatii wal baree jira nikaan hidhamee jira booleet ishee fudhate jechuudha. Garuu akka kaameraan guyyaa sana ishee waraabu bakka qopheeffateera jechuudha. Kuwait waggaa 8 teesse. Osoo maatii isheen argin isa faana gara mana hoteelaa deemte. Gurbaa kana miidiyaa irraallee barre namuma biyya tokkooti qaama wal beekani. Viidiyoon akka ishee waraabamu isheen hin beektu. Egaa biyya ormaa kanaa gaafa gallus ta'e biyya keenyas gaafa jirru waan halkan raawwatamu sunuu achumatti isiniif dhiisa ni beektanii. Maal godhe viidiyoon sun isheen akka waraabamtullee hin beektu. Viidiyoon sun sirriitti ishee waraabaa buleera jechuudha. Viidiyoon sun ishee waraabaa bulee guyyaa 2 achi keessa bulanii inni namicha kaameraa achi keessa kaa'e faana waliigaltee qabani. Sa'aatii kam akka fu'an sa'aatii kam akka deebi'ee taa'u waliigaltee qabanii jechuudha. Sinii galaame viidiyoo sana inni fudhateera. Ufii isaa harkaa qabaa jechuudha. Walumaan gara maatiitti galan. Inni gara maatii isheetti ishee gashee ufii isaa gara maatiitti gale. Sargii godhatanii fuudhee ammallee deebitee ji'a 3 waliin ta'anii yookaas baatii 3 ka jettan afaan adda adda ta'uu mala gara biyya ormaa deebite. Manichumatti deebite. Eeyyama fudhattee waan biyya galtee ji'a 3 ishee fixxee manichumatti deebitee jechuudha. Achii booda dubartii irratti qabame. Isheen uftee ji'a 4 fixxee ofii umasaa dubartii biraarratti qabame. Dubartii biraarratti ati qabamte ani sin barbaadu. Nikaa kiyya narraa buusi isheen jennaan nikaa sirraa hin buusu yoo na faana jiraatte jiraadhu isheen jennaan inni jennaan ani si faana hin jiraadhu nama zinaa dalagu faana hin jiraadhu ati har'aa booda abbaa manaa kiyya miti jette. Intaloon mana ni qabdi jireenya sirriitti ni qabdi garuu maqaa isaatti illee galagashine maqaa isheellee miti manni maqaa obboleessa isheetti jira. Maqaa sirriitti caqasaa viidiyoon kun barumsa isinii ta'uu mala. Maqaa obboleessa isheetti jira manni suni. Maal gooti indid sin barbaadu jettee qabeenyallee sirraan qabu waa takkallee walirraa hin qabnu ilmoollee walirraa hin qabnu ergati zinaa keetti gaddeebite dantaa keetiin sin barbaadu jettee bitaa mirgaan bilookkii isa goote. Yeroo bilookkii isa gootu imoo haaraa banatee dhufee ishee dubbise. Gaafa ishee dubbisu viidiyoo tokko lamaan ka guyyaa gaafa biyya Arabaatii galtee mana hoteelaatti waraabbate tokko lamaan isheetti erge. Isheenis yeroo sana bakka jirtu wallaalte mana Arabaa keessatti. Uftee reefu ji'a 4 bichaa fixxe. Mana Arabaa keessatti viidiyoo sana gaafa argitu bakka jirtullee ni wallaalte ofillee wallaalte sa'aatii muraasaaf gaggabdee kaate. Gaafa kaatu ammas viidiyochatti deddeebite ilaalte. Anamoo ana miti jetteen. Akka inni na waraabne waan hin beekuu fi silkiillee guyyaa sana inni harkattillee waan hin qabannee fi maaltu na waraabe jedhee ofii kiyyeeyyuu of shakke. Anamoo ana miti yoon jedhe anuma. Nama biraa yoon jedhe nama biraa miti anuma. Kanaafuu malakoo wallaalee garatti deebi'u wallaalee viidiyoo kana eessaa waraabde isaatiin jedhe. Akkamitti waraabbatte isaatiin jedhe. Innis yoo baruu barbaadde silkii narraa kaasii jedhe. Anis immoo silkii isarraa kaase. Silkii isarraa kaasee sa'aatii dheeraa waliin haasofne akkamitti akka waraabbate isheen ufuuf ji'a tokkotti yeroo galtu haala akkamitti akka mijeeffate waan hundumaayyuu kan akka qabatee ta'u yoo tariin isheen kaaduu barbaadde waan kan akka gochuu malu durumaan haala mijeeffatee jira jechuudha. Isheenis maaliif kana irratti goote yeroo isheen jettu yaaduma tarii na dhiistee dhiira biraatti heerumuu dandeessa waan ta'eef
waan baay'ee si jaallachuu fi isheetiin jedhe. Isheenis ergina jaallatta ta'e maaliif gara zinaatti deebite jennaan ilmi namaa kamuu hin dogoggora takkaa dogoggore waan ta'eef dhiifama naaf godhi jedhe. Isheenis immoo dhiifama kana siif hin godhu yeroo jettu yoo dhiifama naan gootu ta'e akka inni kaasirraa buusu yoo barbaadde silleen barbaadu yoo jettee birrii 700 naa ergi. Birrii 700 yoo erguu baatte viidiyoo kee kan akka jirutti miidiyaa irratti hin baasaa isheetiin jedhe. Isheenis miidiyaa irratti hin baastu jettee birrii kana erguuf walitti qabu jala qabdi. Har'a birrii 700 fiduuf ji'a meeqa ishee gaafata. Amma akka ta'u ta'ee birrii 200 walitti qabiratti. Gara birrii 500 naaf haa'ette. Yaada namootarraa barbaadde. Anatu yaada kana fidatee hin taane miidiyaa guddaa irratti barreeffamni kun maxxanfamee jira. Namoota gurguddaa maxxansee jira barreeffama kana. Maaliif seenaa ishee himatte. Ammallee reefu birrii 200 harkarraa qaba jette. Ani waan lama qaba jette isheen. Ani waan lama qaba. Tokko abbaa manaa kiyya waan ta'eef nikaa walirraa waan qabnuufi ofuma salphata jedhee yaada gadhiisi yoon jedhellee. Lama immoo namichi booddee na fuudhu dhugumatti akkamitti akkasitti dubartiin akkamitti waraabamte naan jedhee namniyyuu nan fuudhu waan laman of shakke gadhiisi yoon jedhellee rakkoo qaba jedhee yaadu sababiinsa nikaa walirraa qabna waan ta'eef yoo lakkiin gadhiisi yoon jedhe maallaqa waan na gaafatu. Malli kiyya maali jettee namoota gaafatte jirti. Namoonni hedduun koomentii jalatti haa gadhiisu kan jiru malee hin gadhiisin hin jenne tokko hin jiru jechuudha. Maallaqallee hin ergiin hin jiru malee namni takka erga hin jiru jechuudha. Namni isheetti kolfillee naannoo nama 2000 olii barreesse koomentii kana nama isheetti kolfulle takka hin agarre maaliif seera qabeessa walitti dhufanii nama biyya tokkooti namni kamuu gaa'ila hin jaarata. Garuu viidiyoon kun gaafa miidiyaa irratti bahee isheen filannoo kii ani of ajjeesa yoo ta'e malee hin jiraadhu jettiin. Ani akkamitti hin jiraadha namni na fuullee miidiyaa kana irratti suuraa kana viidiyoo kana yoo argee alli kiyya yoo argite malli kiyya maali? Walumaa galatti 700 kana kaffalee nikaa ofirraa buusu naa wayyaatti. Okay, YouTubein kiyya xiqqoodha. Kun nama miidiyaa guddaa bira gahuu hin danda'u. Namoonni gurguddaa irraa hojjetanii gaala viidiyoo kana. Maaliif isheen amma akkana haa jettu iyyuu malee 700 kana kaffalee nikaa narraa haa buusu otoo jettee akka yaada kiyyaatti beeki. 700 kana otoo ergite namichi kuni 700 kana qacam godhee ammallee deebisee 700 ishee gaafata. Umurii ishee guutuu kanaan caqacaqa hafaa jechuudha. Umurii ishee guutuu maallaqa kana gaafachaa waan hafuufi ani akka yaada kiyyaatti beeki. Akka yaada kiyyaatti maaliif akkamitti akka waraabamellee waan beekamuufi viidiyoo masalatoo gadhiise anaaf gaariidha. Dhiifama naa godhaa waan dogoggore. Maaliif viidiyoo kana of biratti qabatee taa'inne silkii isaa keessa waan haqu miti. Immoo yaada lama qabaan tokko akka gadhiisu. Lammaffaa immoo akka yeroo birrii sana itti ergitu nama sirriitti silkii sana harka isaatii fuudhee caccabsu. Kaameraa sanallee bakka inni dhaqee waraabe. Kaameraa sana keellee jira beek bakka inni dhaqee waraabbate kaameraa sana achi keessaallee akka deemanii dhaqanii haqan. Kana lamaan furmaanni ishee. Kana achi akkasumatti maallaqa kiyya 700 itti kennee ta'a yoo jette obboleettii kiyya abadan ati umurii kee guutuu akka sa'a nama soogidda sa'a jala kaayee arraabsisu akkatti umurii kee guutuu si arraabaa hafaa jechuudha. Filannoo lama qofa qabda. Yookaan haa gadhiisu yookaan immoo atimti nama sirriitti deemee kaameraa sana keessa viidiyoo kee haqu lammaffaa immoo nama silkiisa caccabsu. Kana lama qofa yoo qabaatte. Kana lamaan hin qabdu taanaan maallaqa kee abadan of harkaa baastiin erge. Maaliif waggaa maallaqa si gaafachuu heda ganaa taa'ee umurii isaa guutuu. Kanaafu maallaqa erguu dhiisi.